Ashaam harka fuunee daawwataa fi hordoftoota keenya, akkam jirtan? Nagaa keessanii? Nagaa galata Rabbii, an nagaa koodha. Isinillee bakka jirtanitti nagaan keessan yaa baay'atu. Egaa daawwataa fi hordoftoota keenya, maaliin yaada seetanii harmee tiyya irratti akka yaadni kun kan naa dhufe kalee galgala Minyoota wajjin silkii haasofnee turreeyyuu baay'ee natti tolee jira, baay'ee gammachuu irra jira ምናምን jettee jirti. Amma harmee ishii wajjin jirti, maatii ishii wajjin jirti waan ta'eef gammachuu natti dhaga'ameettee waa baay'ee wajjin haasofnee turre. Kazaa maal yaadee, akka waan Minyoot deebitee biyya kana dhufuu barbaadde እና harmee kiyyaan akkuma biyyatti na deebisteetti qaxxeetii achumatti na deebisii, achis bira dhufuu barbaada. Biyya Yemenitti deebi'uun barbaada. እና akkuma Itoophiyaatti na deebistetti asittillee akka na deebistuun barbaada. Processii waan hunda akka naaf fixuun barbaada jettee jirti. እና akkam wayyaa dhuftu didda taanaan ani immoo waan biraa wallee yaadaa fi yookiin bakka nama biraallee barbaadaa fi ta'uu bannaa makkiin bakka indoom ishii biran deemaan dhaqeetan illee ishii fidaa ምናምን jedhaanii bakka nan awwazaaggaban, takka dhuftee jirti as geesseen jedhaanii, takka immoo wakiil ishii biran deeman jedhaanii, bakka giraan ishii aggaabbaa harmeetiyya. እና maal yaadaniit immoo ijoolleen toon jettee waan isheen jettu walumaan daawwannaa. Daawwataa fi hordoftoota keenya, hanga dhuma sagantaa keenya nu hordofan affeeraa kooti. Maal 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 ta'e? Maaltu maal ta'e? Jechuun amma ala kanas naa higde waan jedhu silaa wanti hojjetamu hin jiru. Kan mana jiru anaaf mucoo tana. Ofiifis amma gara biyyaa deemuufan deema waan ta'eef xiqquma naaf akkana saabii Rabbi naa guute. Asitti taa'etumanii bakka biraa hojii barbaaddadhee hojjedha jettee yaaddamoo wees haassaabni kee akkamiiti? Akkam akkam? Siinifne? Akkam akkam, maal akkam harkisaa haasoftaa? Inni harkisu akkamitti tanaa sa'are? Sirree siyaasa maal jechuu feeteette? Harkisaa haasa'uun ragaa jedhanii haasa'uun siin galamu hoo ija si galamaa? Jechuun Akka keessan harka dhaadhee haasa'u. Sagalee tolchee haasa'e maaliif maal jechuu barbaadeete? Fayyaa qabdaa? Yoo ana si deeme dalagaa biraan argatta jechuu barbaadde? Eh? Maal jechuu barbaadeeti? Gizeen asii deemu silaa manni kiyyaa miti kan arabaatii miti ree? Sana qabeen Maal deema. beeka, tolchee beeka. Maal sana qabee deemtee waan hin deemuuf tolchee beeka. Hojiin koo maali jettee tirmaattaa, hojii kee duraanitti deebi'uu dandeessamu. Hojii biraa uummattee dandeettii qabdaa, hojii biraa uummattee hojjechuudhaaf siin jedha. Saayidaanumaa kanaan beektu ati haadha gaddisee kan tolchitee nan beektu maal? Akkam? Waa 100 dalagaa. Waa 100 maal dalaga? Waa 100 dalagaa. As jirtaniidha. Ni. Maa? Eessa jirtan? Nan barbaadaa ture iyyuu. Maal biraa barbaaddu? Zeenaa kana isinitti himuudhaaf. Seenaa maali? Zeenaa guddaan qaba amma. Zeenaa. Fayyaa qabdi kun? Zeenaa. Sabbar zeenaa. Waa'ee Sabbar zeenaa deemtaa namu. Arme. Maal? Oh, tajaajilaati tajaajilaati. Maal dhufte immoo? Sabbar zeenaa dhufee yaa. Maaltu maal ta'e? Qoy, maal irra jirtan sin? Maaltu maal ta'e? Maal haasaa turtan? Maaltu jiru? Waan guddaa taasamu. Waan jiru guddaa. Arme, amma waa tokko sitti hima. Maallatti Sitti gammadda, sitti gadditas jedhee hin yaadu. Maali maali? Waan nama rifachiisu wanti inni mucame. Ija futaama waan nama rifachiisu. Sabbar zeenaa sabbar zeenaa ta'e waan nama rifachiisu namatti fiti. Dhaggeeffachuudhaan muddamuu qabda malee ganamitti nu binachuu qabdaati. Laa, waan nama rifachiisu taate achuma dhiifadhu. Ani amma gammadee jira, arme. Maal gammadde immoo? Bakka qobaa kiyya taa'ee jira, na dabbaree jira. Bakka ብቸኝነትን naasxallee jira. Maal nama miti? Sinumaa nama Maal guddaa. ብቸኛ kiyya ብቸኛ kiyya xinnanyaa kiyya kophaati jechaa oolte. Maal uummate nama miti nama miti? Si finnuree Maal sirra ብቸኝነት baqanii qabee. እና Maal sirra nama baqanii? as dhufutu argame. Eenyu? Itoophiyaadhaas. Namni biyya kana dhufu hin jira ammas. Maraataadha maraataadha. Sun maraataadha. Inni fin jedhii maraataadha. Ana fedhee dhufame namni sun. Laa Ana fedhee dhufa. Eela laala Maal gasee fedhee dhufa immoo? Sabbar zeenaa Arme, maal jechuudha, akkana jechuudha. Manatti ishii yommuu dhufu waaqannatti Akkana fidan. jechuun namni siin fedhu jechuudha, arme. Bakka ani amma bahuudhaaf nama iyyuu jamare maal natti dhufee jira. Boy boy sabbar zeenaa. Fayyaa Nama qabdi. Itoophiyaa irraa dhufaa jira. Nama Si maraata jedhanii maraata. dhufu sun eenyu? Tole tole, dhalaa mudiira dhalaa mudiira. Wanti ta'u seetu. ምንድን ነው ከኢትዮጵያ ያመጣው? እብድ ነው እንዴ እብድ? ሰው ነው ሰው ነው። ይሄ ጭንቅላት አይሰራም እንዴ እሱ? ከኢትዮጵያ ራሱ namni asirraa Itoophiyaa galaa jira bara. Nama maraataadha, nama maraataadha. Nama ana jedhee dhufutu jira. Maraataadha Waan maraataadha. isaa dhiise. Maraataadha kaa maraataadha sun. Mataa sammuun mataan fayyaa Mucaan kun fayyaa sammuun isuma sanuu mataan fayyaa qabu. Laa, kun fayyaa Iddoo fedhe jedhani. Maaliif? Nama dhufu egaa. Ameerikaa Anis seeta. የተቀበለ Tur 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 tur. Ati Ameerikaa seeta beektan. Nama dhufu egaa. Kanaadaa seeta as Kanaadaa seeta. Haa ta'u kaa. Haa ta'u. Awustiraaliyaa seeta Awustiraaliyaa. Wayne. Nama Itoophiyaa irraa dhufu egaa. Maal haqee baluu feeta wanni goonee fi fakkeenyaaf haflaa goonee tur tur haflaa goonee ililchinee akkasitti keeka murree haqee baluu maal jechuu akka jechuun. Qorishaan miti inni madhaa. Lama osoo bu'ii baatte ilibili ilibili ilibili. Maali jedhamu nama dhufu egaa. Sabbarteedha bal'aa. Eenyu? Ilmaa sabbarteedha sabbarteedha acha dhufteera. Anuma taan hin dabarsina maaloo gaaddisa ragaa jedhee haasa'e. Oo gaaddisa ta'u ajaa'iba tola. Arme amma too nama sana sitti mee hin taqabbaltamte? Nama akkamiiti kan dhufu? Ana jedhee dhufa. Mucaan shoofti walla kanaan mataan gargar si baasa. Na guddee ijuu na Arme laale qaqqabate. maal taatu sitti nimin ndee. Ani waanuma tirki birkinatti gurtuun sin sodaadha bakka si lafa loonii bari kanaaf. Annan taane immoo sabbarteedha mura. Akka ani gammaduun barbaadamte arme. Akkasi gammaddu. Yoo namni asuuf gammadda. Namni si jedhee dhufu Itti gadditame akkamitti gammadda namni Nama asuuf. kaa. Namni asuuf itti gadditame akkamitti gammadda. Ati Biyya maal jechee? biyya tasuutti tafiitu daaraa taatee waan qabattu ufaan dhiibdamtee sawaaruun as laaqee achi laaqee as laaqee ol laaqee gadi laaqee nama keessaa fuudhamee ofirraa nama kototee kaartoon ol dhiise as maal deebite? Namni nagaatu hin jiru as. Namni nagaan fayyaa qabu hin jiru. Sanaan beekna. Eenyu mucaa Ani Ishi garuu arme sabbarteedha. Laal kun sabbarteedha yoo ta'an darras. Ishi tani marme. Ani saafuu kan waliin dubbadha. Sabbarteedha yaa. Namicha kana kai bai mee abaka. Si wajjin. Bar sabbarteedha jettee kana Kutaa jecha. turunaa. Bar sabbarteedha kana jecha kana jecha. Sabbarteedha. Dubbadhu Bar sabbarteedha jettee. Gurukkono arme laale. Akkatti riibi gara zeelaa akkatti riibi akkatti riibi. Wallah sirraa deema. Hin barbaadu, hin barbaadu. Waan bonuusitti kottu bonuusitti kottu uffata maal jecha. Bonuusi akkite. Laal. እናንተስ እንደው አበዳ Alaan immoo itti godhadhu. Garuu amma garaa tana eegaltu. Amma ani yaadeetti yaa. Amma iddoo tana eegaltu karaa bulaa'u. ከበደ በቃ ከሰበደ Ani amma dhiisiise. Amma sabbarteedha zimmee. Gurra. Dhaggeeffadhu. Xayyoo ishi mee Ajajatti. Arme garuu eenyummaa nama sadii kana sitti Himi. si kan taqabbala rakkoon qabu. Naam naan jette. Ana taqabbala ana taqabbala. Laa. Ana taqabbala. Ana taqabbala. Jechaa jiran. Yaa biraan qum nagara naa isaa jirame ndee. Qoyaati maa harkatti qabdaa dubbattu kaa. Wayya shaayoo. Dhagahuutu hin jiru. Ishi akkam real አይኔ እያመመችኝ ነው እኔ። እሺ እንተቀበልታሪ ነው ሰን Dhiira moo dubartiidha mucatti? Amma Mana nama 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 malee rakkoon qabu mee nama biyyaatti mee maal rakkoo qaba mee እንዴ ati bichaa rakkoon qabu. Namni biyyaa kan dhufu maraa taatee qaba. Kan maraa ta'u nama biyya Namni mataa fayyaa qaba sun dhufu. Garuma biyya keetitti fi maraatinii bahara sin ceeyinii maqaa keenyanii jedhi. Biyya dalagaan hin jirtu, wanni nyaatan hin jirtu, wanni dhugan hin jirtu. Biyyi rakkattee ofiitu. Biyya keenya wayyaa. Yoo nama nuti hin beekne immoo ta'eesi maqaa keenya bichaan dhufin biyya kana jedhin. Maqaa ofiitiin kan dhufu abbaa fi haadha waan rakkanne. Mee mee jalaa fuudh jalaa fuudh. Alarmee akkas taanaan qalleellee qalleedha. Jalaa fuudh amma. Anaan gaamma qalleedhaan tureyyuu garuu minyoos naa bilbiltee turte. Ishi Akkuma biyyatti na deebiste sanitti as na fidii as deebi'uun barbaada. Sin wajjin jiraachuun barbaada. Biyya Itoophiyaa irraa Yemen jiraachuun barbaada. Kanaafuu piroosesii naa fixii sin jette. anaani minyooti Minyoot amma naa bilbiltee wajjin haasofnee biyya kanatti deebitee dhufuudhaaf dhufuufaneetti bakka dhufuufanee atumti naa fixii. Mucaa fayyaa qabda. Taasii galti subu. Minyootitti wayis kan ishii fakkaatu. Mucaa sun duraanuu maraatu. Arme minyootuma dirqi Maraatu, maraatu. qabdi. Sun duraanuu maraatu. Kan duraan maraatetti deebi'eedha. Arme qalladaan jira qum ነገር naa saa jira. Ani qalladaan jira. እና asan dhufaa jira sin bira dhufaan jira. Sitti yaame sitti yaame sitti yaame sitti yaame. Harmeen tee piroosesii maali mu'amalaa waa hunda siif ittiti. Yoo dhufu feete kottu harki kee na banaadha ulaan tee na banaadha wanta akka rakkoon qabu daqiiqatti harmeen tee siif deddeebi. Arme Ishee hojii biyya kana mucaan maraatte kan akkas taatee biyya kana deemte deemtee biyya kana dhufu hawwii itti qabdi kun. Bakka nu wajjin jiraachuu barbaadu. Haaruftu haaruftu haaruftu. Sammuutu zeeroodha kaa. Haaruftu haaruftu haaruftu. Sammuun kee dalaguu. Laa haaruftu kana keessa. Haadha abbaa qabdi miti haadha abbaan inni dhiyaatan oo maraatte. Arme bakka ishiin as dhufuu barbaadde bakka dhuftu ishiin dhufuu baana yookiin annatu deema. Ilim jedhi kaa maaloo kadhee yoo nu cinqii kana. Akkanaan deemu barbaadde arme. Deemi minyooti jettee deemnaan deemi maaloo. Maaltu na dhibe amma kana deemu sa'aatii kana keessatti fayyaa hin qabdu sirattuu maraattuudha. Inde mucayyoon maraattati malee intala akkasitti makaraa ishee argitee akka ilmoon namaa hin taane taate deebitee biyya kanatti nan dhufa kan jettu sammuu hin dalagaa jettee yaaddaati. Amma maal rakkoo Maqaa kiyyaan garuu akka biyyaa kottee hin kaafne. Haa maal rakkoo qaba? Ani hin taqabbalu qaba. Isheen Jecha abbaa keetii akka galfattu situ beeka malee. Wajjin hin kireeffadha baati. Ija koo immoo arguu hin fedhu. Dura situ fixuufii qaba kaasee mee amma Mana fixaa. Isheen miti abdatteetti mee nan dhufa. Biyya kana keessatti akkamitti dhufti mucaa sammuun si dalagaa. Erga barbaadde haa dhuftu maal rakkoo qaba? Erga barbaaddee maqaa kiyyaan biyya kana dhuftee kan karaa attatu ammas. Maqaa kiyyaa naa dhuftu, maqaa kiyyaa naa dhuftu kalas, maqaa kiyyaa naa dhuftu. Maqaa kiyyaa naa dhuftu kalas. Haati ilaa fida. Viizaa ergaaf. Kalas. Akkas ta'e. Amee maal ishee kan maaloo hundee. Ana si gadu fandeema xiqqoon na hafe Okkoo mucayyoo wajjin na maal kana. gallagaa gisee dhufte? Ganaan achi fida. Deebiseen ji'atti immoo deebiseef wajjin hin gala. Maala? Kan xaba qasee naa shibbi. Maal rakkoo qaba? Firaanki. Firaanki isheen naan jette garuu nagaa keessanii akka jirtu baay'ee tokko isin yaade jette. Ani garuu firaankii fayyada. Qab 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 maal biraakiin biruuk maal siin jettu kun maal maal birkii isaa godhamu maal waa hunda biraakiin biraak birikii turuuk biriik maal namuu biraakii kana nuti deebine gooti namuu biraakii nuti Biraakii deebine jedhamtu narratti hin dalagin. Kalas kalas Ani sitti hime. kun birikii mi'a birikii kun birikii Maal rakkoo qaba? Armee qoyitoo dhufte asii. Abo wallaati eda akkatti mul'ina gutte wallaati eda akkanatti mul'ina gutte mucaa Makaraa wajjin hin biraakiin kana nuti deebine lamu as argaa argaa dhageetti biraakiin dandeenyu kala wallahi eda biraakii biraakii jetteetiin Qalbii nama dhiifti kan waan argite huuba mulli asitti qaqqabna goote.